بسم الله وعلى بركة الله والصلاة والسلام على نبينا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين في الإسلام رقم ربي عليه الصلاة والسلام حديث إساق ستدوتهمه طلب العلم فريضة على كل مسلم. beekumsa diinii islaamaa barachuun barbaatuun nama muslima ta'e hundarrattuu dirqamaa jee ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaami. dirqama kana islaamummaa keessatti dirqama nabi muhammad alayhi salaatu wassalaami hadiisa kana keessatti nutti hime nu ajaje dirqama takaa'uu fardul ayn dirqama mataa takaa'uu dirqama dhuunfaa kan namni tokko yoo atiin goone namni tokko si godhuu hin dandeenye haati mataan kee mataa keetiin godhuu qabdu dirqama sanas keessatti dubbate. Tanaafuu fardul ayni dirqama dhuunfaati rabbitu sirra kaayata kaa'u nabi muhammad alayhi salaatu wassalaami dirqamaa jee ilmi diinii islaamaa barachuu kan keessaa ramadaanni arkaana islaamaa keessaa tokko islaamummaa keessaa arkaana tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirratti waajiba godhe keessaa tokko dirqama dhuunfaa bakki nuti itti jennuun kana jechuudha. Arkaanni islaamaa hundinuu shananuu sirratti waajiba dirqama barachuun sirra jiraata. Hiikaa isaanii beeytee aayata ragaa isiin aayanni ragaa quraanaa jira hadiisaa jira ragaa isaanii qabatamaan bartee barachuun sirratti waajiba jechuudha. Duba viidiyoo kana keessatti eegaan hangana jeebooda du'aa'ii ergamaa rabbi sallallahu alayhi wa sallam soomana isaa hogguu furu godhuun hadiisa kana keessatti isinitti hima. Isinilleen hoggoo israa baatan hafadhuu yaaluu qabdan, memorize godhuu qabda, dubbistee hafadhuu danda'uu qabda, hiikaa isii beekuu danda'uu qabda. Maaliif jennaan dirqama rabbiin sirra kaa'e jechuudha. Namni muslima ta'uu hin danda'u hanga sunnaa ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam hidhatutti. Takaa'uu qajeelfamni ni nam fudhu jireenya keessatti karaanan deemuu qabu karaana muhammadii alayhi salaatu wassalaami hangan jeenitti takaa'uu hangatti namaninitti hanga ragaa hin beenitti muslimummaan guututti islaamummaan hin sabatamtuuf jechuudha. Kanaaf ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaami hadiisa keessatti abdallah ibn umar irraa odeeffamee radiyallahu anhu ergamaa rabbi soomana isaa hogguu timira nyaatee waan dhuge alayhi salaatu wassalaami maal godhu ture du'aa'ii godhachuu ture jechuudha. du'aayin tun hadiisa keessa sahih keessa dhufte jechuudha. Abdallah sunan abu daawud keessa jirti annasa'i illeen akkasumatti illee fidee jiraa jan hadiisa du'aayin tun akkatti aanutti dhahaba dhama وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. وإنتم ذهب الظما dheebuun keenya bahee jira takaa'u dheebuun keenya deemee jira jetta soomana keessa gu'a gultu dheebuun keenya deemee jira. wabtallatil uruuq hiddi dhiigaa keenyaas jiidhee jira. veyniin ta'e dhiigni keenya nyaata guyyaa guutuu nyaachaan oolin san jiidhee jira. wathabatal ajru inshaa Allah mindaanis mirkanaa'eeraa yoo rabbiin fedhee jetta jechuudha. waayii tana namuu yeroo waa xiqqoo daqiiqaa muraasa sirraa fudhatti walaakin ammoo ajiriin isii guddoodha jechuudha. Rabbi tokkicha qofaa beeka ajirii nama soomane rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qofaa mindaa kafala. Namni tokkolleen ajazaasii kafaluu hin danda'u. soomana nuti soomanu ammoo soomana islaamaa gisee ta'e kan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurraa qeebaluu jiraatu soomana ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaami soomane sanii jechuudha. Kanaaf du'aayii tana marraa takka irra deebi'a. ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. إسنيلن هدي أكم جتا ديبون كينيا ديميرا هدي ديغا خينياس جيديرا من دانيس مركنائرا إن شاء الله يا ربي فلي. خناف دعاية ننمو حديثة أونلاين الرأيو جراتان إنترنت الرأيو جراتان ربي سبحانه وتعالى إسني لا في سجرة rabbi waa hundaa'u nu laafisee jira. Kanaaf waan kana baratanii
du'aa'ii tana gizee wuduu gizee soomana kee furtee nyaatte bishaan dhuyde timira nyaatte san booda godhu ture jechuu alayhi salaatu wassalaami. Kanaaf obboleeyyan kiyya nu hundinuu akka kanatti barachuu qabnaa jaa inshaallah. Dabalataan information odeeffannoon bakki silaa irraa argachuu dandeessan hadiisa imaamu nawawiin kitaaba azkaara qaba jechuu kitaaba guddaadha. حسن المسلم الرأي أرجعت دنديسني كتاب الأذكار الرأي أرجعت دنديسني يجو. هذا وبالله توفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.